Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Amiin. Maatii Waaqayyo kan jaalattan, Waaqayyo kan isin jaalatu, sagalee isaa dhaga'uudhaaf laphee kan isinii bane hundumti keessanuu maqaa Waaqayyootiin akkam turtanii, akkam yeroo kana geessan. Amiin. Maqaan Waaqa keenya, qoricha keenya, Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kaabaa hanga kibbaatti, ba'aa hanga dhiyaatti, uumamtoota isaa hunda biratti kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf yaa ta'u. Waamamuu keessan ilaalaa. Egaa akka eeyyama Waaqayyootitti guyyaa har'aa kana mata duree godhannee kan nuti ittiin barannu jecha qulqullicha Phaawulos warra Qorontosiif barreesse isa tokkoffaa boqonnaa 1:26 gubbaa irratti jecha argamu ta'a. Waamamuu keessan ilaalaa. Jecha kana kan dubbate qulqullicha Phaawulosi. Qulqullichi Phaawulos jecha kanas kan barreesse saba warra Qorontosiif jecha kana barreesse. Uummanni Qorontos Waaqayyoon akka isaan karaatti deebi'an, akka isa waliin jiraatan, daandii isaa eeganii akka deeman, jecha sagalee isaa akka dhaga'an qulqullicha Phaawulos kaasee fi sabni warra Qorontos jecha Waaqayyoo kana fudhatanii deebi'uu hin dandeenye. Kan qaamni biraa hin arganne, biyya biraatiif carraan hin kennamne carraan kennameefii jira waan ta'eef qulqullichi Phaawulosis saba Qorontosin gara waan barataniin cimanii akka dhaabbatan, gara badiirraa gara dhugaatti gara jaalalaatti akka deebi'aniif waamamuu keessan ilaalaa jedhee jecha kana dubbate. Egaa maatii Waaqayyoo waamamuun bifa garagaraa qaba. Addunyaan nu waamti, namni nu waamuu danda'a, firri nu waamuu danda'a, qaamni garagaraa nu waamuu danda'a. Waamamuu qulqullichi Phaawulos dubbate garuu waamamuu yookiin waamicha Waaqayyoo kan inni ilma namaatiif labseedha jechaadha. Egaa waamamuu keessan ilaalaa jedhee dubbate. Jechi kun kaleessa saba Qorontosiif haa barraa'u malee har'a garuu nuti warra Kiristoos duuka buunuuf jecha barraa'ee katabamee nuuf taa'edha jechaadha. Egaa Waaqayyoon eessaa nu waame? Maaliif nu waame? Maalitti nu waame kan jedhu akka eeyyama Waaqayyootitti ishee tana sadiin gabaabsinee ilaallaa. Waaqayyo kaleessa abbootota keenya gargaaree nus akka nu gargaaru fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Waaqayyoon nu waamee jira. Ilma namaa hundumaa waamee jira. Kan sagalee isaa dhaga'u hundumaaf sagalee isaa labsee waamicha taasisee jira. Haala inni ittiin nu waame sanaan fudhannee hojiirra oolchuun kan keenya waan ta'eef jechaadha. Kanaaf Waaqayyo eessaa nu waame? Isa jalqabaa innaa laallu Waaqayyo eessaa nu waame? Iddoo kana nu dhaabe, iddoo qulqullummaa nu dhaabe. Waqtiin nuti har'a keessa jirru kun waqtii soomaati. Qulqullichi Yaareed guyyaa har'aa tana guyyaa qulqullittii jedhee sanbata lammaffaa irratti kan argamu moggaasee lafa nuu kaa'ee jira. Egaa gaafa sanbata qulqulluu jennu qulqullichi Yaareed sanbata qulqulluu maaliif filate yoo jenne waamamuu keenya kan itti madaallu, qulqullummaa keenya kan itti madaallu, Waaqayyo sababa maaliitiif akka nu filate kan itti madaallu guyyaa madaallii yookiin guyyaa madaallii ilmi namaa Waaqayyo wajjiniin walitti dhufeenya isaa itti cibsatu keessatti kan ilaallu waan ta'eef qulqullichi Yaareed sanbata guyyaa har'aa tana sanbata qulqulluu yookiin torbee kana torbee qulqulluu jedhee yookiin torbee sanbata qulqulluu jedhee moggaasee lafa nuu kaa'ee jira. Waaqayyo jalqaba dukkana gara ifaatti nu waamee jira. Dukkana gara ifaatti nu waame jennee yoo kaasnu abbootonni keenya kaleessaa Addaamirraa jalqabee hanga dhaloota Kiristoositti ifa barbaadu turan ifa hin arganne. Ifti isaan barbaadan dukkana mo'achuu hin dandeenye. Hanga Kiristoos dhufutti rakkina keessa jirra. Jaalala inni ilma namaatiif lafa kanarratti qabu gaafa nutti himu haadha keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam irraa dhalachuudhaan waggaa 5,500 booda ilma namaa dukkana keessa ture sana gara ifaatti waamee jira jechaadha. Kanaaf hunduma keenya Waaqayyoon dukkana gara ifaatitti nu waame. Inni miila qulqullootaa nu eega. Warra karaa isaarra deeman, warra daandii isaarra deeman, warra qaama isaanii qulqulleessan, warra kaayyoo Waaqayyoo bu'uura godhatanii deeman Waaqayyo ni eegaa,
warri cubbamtoota garuu dukkana keessa jiraatu, isaan yoomiyyuu ifa hin argani. Kana gaafa jedhu qulqullichi Phaawulos addunyaa teenya har'a irra jiraannu irraa kaanee yoo ilaalle ilmi namaa dukkana keessa akka jiraatudha kan inni nutti agarsiisu. Hedduun namaa qulqullummaan jiraaturree hedduun namaa garuu cubbuudhaan guutamee dukkana keessa jira. Cubbuun mataa isaatiin dukkana. Ilmi namaa jibbuunsaa mataa isaatiin dukkana. Ilmi namaa lafa kanarratti walitti haaloo ba'uunsaa mataa isaatiin dukkana. Ilmi namaa waan qabu obboleessa isaatiif qoodee laachuu dhiisuun mataa isaatiin dukkana. Ilmi namaa ilma namaa irratti daba yaaduun, ilma namaa balleessuudhaaf yaaduun mataa isaatiin dukkana. Wanni dukkanaan moggaafame hundumtu hojii seexanaa jala warra jiruudha waan ta'eef. Kanaaf Waaqayyo qulqulloota nu eega, warri cubbamtoota garuu dukkana keessa jiru jedhee kanaaf nu barreesse jechaadha. Akkasumas qulqullichi Daawit gaafa dubbatu faarsaa isaa 106 lakkoofsa 14 gubbaa irratti dukkanaa fi gaaddisa du'aa jala baasee hidhaa isaaniitis cabsee jedha. Warreen isatti amanan, warreen isa waliin bulan, warreen karaa isaatirra deeman, warreen karaa isaatirra deemanii hojii isaa hunda hojjetan dukkanaa fi gaaddisa du'aa jala baasee hidhaa isaaniitis cabsee nun jedha. Hidhaa isaan irra jiru, ogummaa seexanaa kan isaan irra jiru, ogummaa seexanaa kan isaan rakkisu hundumaa isaan irraa cabsee jira nun jedha. Kanaaf ilma namaa Waaqayyoon dukkana gara ifaatitti waame, dukkana gara ifaatitti fidee bakka dukkana keessa jirurra gara ifaatitti fide jenna. Inni jalqabaa ifni isa kamiyyoo, dukkanni isa kamiyyoo jenne har'as kaleessa abbootonni keenya dukkana Waaqayyo murteessee fi waggaa 5,500 dura dukkana inni kenneef sana amma nani dhufee dhaladhee sin fayyisutti ifti lafa kanaa gonkaan lafa qabatee hin argamu jedhee waan inni murteesseef jechaadha. Dukkana jennee gaafa dubbannu har'a dhaloota Kiristoosin as warri jirru dukkana kan jedhaman tokko akkuma dura isinii kaase cubbuudha. Inni lammataa gara jabummaadha. Ilmi namaa itti garaa jabaatee innaa jiraatu dukkana keessa jiraata. Ilmi namaa du'atti dabarsee gaafa kennu dukkana keessa jiraata. Ilmi namaa ilma namaa irratti ka'ee jireenya ilma namaa booressuun mataa isaatiin nama dukkana keessa jiraatudha jechaadha. Waaqayyo dukkana keessaa nu haa baasu. Qulqullichi Isaayyaasis gaafa dubbatu raajii isaa irrattis boqonnaa 9 lakkoofsa 2 gubbaa irratti ifa argee biyya gaaddisa du'aa jiraataniifis ifa ba'eefii jira, ifti ba'eefii jira nun jedha. Ifni nu ba'ee jira. Waaqayyo ofii isaatiif ifa nu ta'ee akka nu ifaan jiraannu karaa isaa nu qulqulleessee jira. Ilmi namaa garuu waamamuu isaa eessa akka waamame gargar baafatee hin beekne, du'aa gara jireenyaa akka waamame ilmi namaa adda baafatee hin beekne, dukkana gara ifaa akka waamame ilmi namaa gargar baafatee hin beekne. Kanaaf warri ifa isaa beekan, warri gara isaatitti goran, warri daandii isaarra deeman, warri dhugaa hojjetan, warri dhugaadhaan deddeebi'an, warri dhugaan socho'an har'as ifti ba'eefii jira jechaadha. Waaqayyo ifa isaatiin guutee nu haa jiraachisu. Inni lammaffaan Waaqayyo eessaa nu waame yoo jenne godaansaa gara boqonnaatti nu waame. Godaansaan jirra ture. Ilmi namaa ni godaana ture. Kaleessa kan balleessin irraa kan ka'e, cubbuu kaleessa nurratti aanga'e irraan kan ka'e ilmi namaa ni godaana ture. Waaqayyo dhalachuu isaatiin godaansa keenya gaara warra Misir irratti nu cabsee jira. Ilmi namaa akka hin godaanne, ilmi namaa akka hin banne, ilmi namaa kana booda akka rakkina biraa irra hin geenye Waaqayyo godaansa isaatiin godaansa keenya nuuf cabse jechaadha. Kanaaf godaansa gara boqonnaatti nu waamee jira Waaqayyoon. Ammas qulqullichi Phaawulos ilma isaa Ximootiyoosiif kan barreesse lammaffaa irratti boqonnaa 3 lakkoofsa 11 gubbaa irratti waa'ee mataa isaa gaafa ibsu ilmi isaa akka ittiin jabaatu gaafa barreessu maal jedheen Ximootiyoosin Anxookiyaa, Inqooniyaan fi Lisxiraatti kan narratti ta'e kanan obsee gaddaanis dabarse ni beektatii hundarraa na baraaree Waaqayyo ifaan na eegee jira jedheeti ilma isaatii barreesse. Ilmi sittiin cimee akka inni darbu Waaqayyo godaansa gara boqonnaatti akka isa waamu gaafa inni dubbatu rakkinaan booda, dhiphinaan booda, gidiraadhaan booda ilmi namaa Waaqayyotti yoo amane boqonnaan akka jiru, tasgabbiin akka jiru, jireenyi qananiin akka jiru Waaqayyo gaafa nu barsiisu jecha kana qulqullicha Phaawulos irra bulee dubbate jechaadha. Kanaaf Waaqayyo boqonnaatti nu waamee jira jechaadha. Eessatti nu waame yoo jennu boqonnaatti.
Inni sadaffaan Waaqayyo eessaa nu waame yoo jenne du'aa gara jireenyatti nu waame. Nuti jireenya hin qabnu ture. Ilmi namaa abdii kutee ture. Keessattuu waggaa 5,500 guutuu ilmi namaa boqonnaa hin qabu ture. Waa'een jireenya ilma namaa bira hin jiru ture. Yaa ta'u malee Waaqayyo dhalachuu isaatiin, Waaqayyo biyya lafaa kanarratti dhufee cuuphamuu isaatiin ilmi namaa du'arraa gara jireenyatti akka dhufu seerota hedduu nuu tumee deemee jira. Warri karaa isaarra deeman, warri tsooma seera inni lafa godhe hunduma qabatanii deeman. Seera isaa keessaa immoo inni tokko tsooma, inni tokko sagada, inni tokko kadhannaadha, inni tokko kennaadha. Warri seera isaa eeganii deeman, warri jaalala isaatiin, warri waan Waaqayyo isaa oole hunduma beekee isa waliin deemu hundumtu du'aa gara jireenyaa waamamee jira jechaadha. Kanaaf ilmi namaa eessaa akka waamame beekuu qaba. Sanbata qulqulluu irratti qulqullichi Yaareedis kan lafa godhe waamamuu ilma namaa gadi fageenyaan akka beeku, ilmi namaa bifa adda ta'een akka waamame kan itti nu barsiisudha jechaadha. Kanaaf boqonnaa kana jalatti kan laallu waamamuu keessan ilaalaa jedhee akkuma lafa nuu kaa'eef echa akka waamamne ilmi namaa gadi fageessee beekuu qaba. Keessattuu addunyaa kanarratti uummata Waaqayyoo gaafa laallu eessa turre, kaleessa eessa jirra, umurii keenya guutuu eessatti dabarsine, eenyu harka turre, Waaqayyoon eessaa nu baase, mee dhaabbadhaa laalaa hundumti keessan. Rakkina hedduu keessa turre, warri gidiraa hedduu keessa turre, warri Waaqayyo harka isaa nurra qabatee nu dabarse, warri Waaqayyo jaalala isaa nuuf laatee nu dabarse, harki Waaqayyo jaalala nuuf taatee kan nu dabarsite. Gaafa waa arganne, gaafa isa biraa wanta kadhanne hunda arganne, warri fuula keenya naanneffannu hedduutu jira. Kan kaleessaa sana laaluu qabna. Kaleessa Waaqayyo waan nu godhe eessa akka turre, gidiraa akkamii keessa akka turre, dukkana akkamii keessa akka turre, du'a akkamii jala akka turre ni beekna. Waaqayyo san hundarraa nu baraaree qixa namaa nu dhaabee jira. Ilmi namaa garuu kana hin irraanfata. Waamamuu isaa ilaaluu qaba. Akkatti Waaqayyo isa waame ilaaluu qaba. Waaqayyo an kaleessaa akka yaadannu akka nu gargaaruuf fedhaa fi eeyyama isaa nuuf yaa ta'u. Waamamuu keessan ilaalaa. Qulqullichi Phaawulos warra Qorontosiif kan barreesse boqonnaa 1:26 gubbaa irratti jecha isaa bal'inaan gaafa dubbatu maal jedhe? Fooniin baay'een keessan beektota mitii nuun jedha. Fooniin baay'een keessan beektota miti. Baay'een keessanis gurguddoo miti. Baay'een keessan sanyiidhanis beekamoo miti. Haa ta'u garuu Waaqayyoon warra beektota ofiin jedhan qaanessuuf dadhabdoota addunyaa kanaa filatee jedha. Warra beektota ofiin jedhan ni beekna warra jedhan qaanessuuf Waaqayyoon dadhabdoota biyya lafaa kana filatee. Nuyi warra dadhabaa nu kaasuudhaaf, nuyi warra dadhabee hafe jedhamee ija namaa fuulduratti tuffatamee jiru nu kaasuudhaaf Waaqayyo dadhabdoota biyya lafaa kana filate. Egaa gaafa ilaallu Daani'eel faa fudhachuu dandeenya. Daani'eel tuffatamee jira ija Naabukadnetsoor fuulduratti. Daani'eel ija Naabukadnetsoor fuulduratti akka beektota yookiin xonqaayota sobaa warra Baabiloonitti mootii fuulduratti dhaabbinsaa guutummaatti fudhatama hin qabu ture. Waaqayyo garuu gaafa Daani'eel kaasu maal godhe? Xonqaayota yookiin beektota sobaa biyya Baabiloon san qaanessuudhaaf Daani'eel abjuu hedduu akka hiiku, Naabukadnetsoor fuulduratti mataan Daani'eel akka ol jedhu Waaqa taasiseedha. Asuma raajii Daani'eel boqonnaa 2:19 gubbaa irratti yoo ilaalle waa'een inni Daani'eeliif taasise, waan inni Daani'eel irratti raawwate ni arganna. Akkasumas beektota warra Misraa qaanessuudhaaf Waaqayyoon warra gurguddoodha jedhanii of waaman, Faroon fuulduratti maqaa guddaa kan qaban, raajii hedduu dubbanna jedhanii raajii sobaa warra dubbatan qaanessuudhaan Yoosefiif mataa ol qabannaa kenneefi. Waaqayyo akkasiidha. Warra karaa isaarra deemu, warra waan ittiin waamame beekuuf diina fuulduratti akka mataa ol qabatu taasisa. Diina fuulduratti akka ol jedhee jiraatu taasisa. Waaqayyoon nuuf ilma namaatiif kan inni nu oole kanfalamee hin dhumu, garuu ilmi namaa hin yaadatu. Ammas waamamuu keessan ilaalaa, of qulqulleessaa jiraadhaadhaa nuun jedha. Akkasumas ammas maal jedha qulqullichi Phaawulos kan barreesse warra Qorontosiif 1:1 gubbaa irratti ciccimoos qaanessuuf Waaqayyoon dadhabdoota addunyaa tanaa filatee nuun jedha. Ciccimoos qaanessuuf, ciccimoo qaanessuuf gaafa jennu warri Waaqayyo waliin ciman hin jiru, warri ciminaan Waaqayyo waliin dhaabbatan hin jiru. Beektotas gaafa jennu warri Waaqayyo biratti beekumsaan guutamanii dhaabbatan hin jiru. Ciccimoo kan jedhe kan akka Naabukadnetsoor fa'aadha. Ammas ciccimoo akkasii sana qaanessuudhaaf dadhabdoota kaase kan akka Daani'eel fa'a.
Museen nama qaaman guddaa miti. Museen ganaa daa'ima ture. Museen arrabni isaa danda'ee kan hin dubbanne ture. Yaa ta'u malee Waaqayyoon Musee gargaaree saba Israa'el biyya Misrii gaafa baasu Waaqayyootu isa gargaare. Eenyu qaanessee? Fara'oon qaanessee jechaadha. Kanaaf Waaqayyoon biyya lafaa kanarratti ammas kaayyoon Waaqaa kan inni nu waameef warra beektota ofiin jedhan, beektota sobaa, Waaqa fuulduratti of tuulummaa qabaatan qaanessuuf dadhabdoota biyya lafaa kana kaase nun jedha. Seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 4 gubbaarratti Museen akkatti inni Fara'oon qaanesse ni argattu jechaadha. Fara'oon qaanesse Museen maqaa argate hanga har'aatitti abbootota biratti jechaadha. Akkasumas Daawit fudhachuu dandeenya. Daawit ilma xiqqaa ture. Goliyaad garuu nama guddaa ture. Guddinni isaa qaamani, guddinni isaa foonini, guddinni isaa Waaqa biratti miti, nama biratti guddaadha. Waaqayyo biratti garuu eenyutu guddaa ta'ee argame? Daawititti guddaa ta'ee argame. Dhagaa xiqqoodhaan Goliyaad mo'atee jira waan ta'eef. Macaafa Saamu'eel isa tokkoffaa boqonnaa 17 lakkoofsa 34 gubbaarratti akkatti Daawit Goliyaad qaanessee argattu jechaadha. Kanaaf Waaqayyo warra biyya lafaa kanarratti ani ciccimoodha jedhanii of ol qaban, warra ani hundan caala jedhanii mataa ol qaqqabatan Waaqayyo ni qaanessaa. Isaan xixiqqoodha jedhamanii tuffatan garuu Waaqayyoon ni kabajaa. Hunduu yeroo qaba garuu muddamuun hin barbaachisu. Waaqayyo wanna hojjetu hundumaa karooraan hojjeta waan ta'eef. Kanaaf nuti waamamuu keenya ilaaluu qabna. Namni kamiyyuu waamamee jira. Nama kamiyyuu waamee jira Waaqayyoon. Waamicha dhiisnee garuu duubatti kan deebi'u nu ilma namaati malee Waaqayyo hundumaafuu sagalee labsisaa dabarsee jira. Waaqayyo waamee mana isaa keessatti hanga dhumaatti akka nu cimsu fedhaa fi eeyyama isaa nuuf yaa ta'u. Inni lammaffaan akkamitti nu waame Waaqayyoon? Waaqayyoon akkamitti nu waame yoo jenne jaalalaan nu waame, kabajaan nu waame, akkanumatti nu waame osoo homaan godhiniif. Nuti Waaqayyoof gaarii osoo hin ta'in inni gaarii nuuf ta'ee nu waame. Nuti Waaqayyoof mijataa osoo hin ta'in Waaqayyo akka mijannu taasisee nu waame. Waaqayyo ilma namaati irratti kan inni qabu gatii kan faleetu waame ilma namaa. Dhiiga isaatiin bite ilma namaa. Ilmi namaa qulqullummaa guutuu osoo hin qabaatin Waaqayyo qulqulluu taasisee biyya lafaa kanarratti ilma namaa waame, na waliin jiraadha jedhee waame jechaadha. Inni sadaffaan maaliif waame? Waaqayyo maaliif nu waame? Inni guddaan isa kanaadha. Maaliif nu waame? Eessa akka nu waame ilaallee jirra? Akkamitti akka nu waame ilaallee jirra? Maaliif nu waame Waaqayyoon? Ilma namaati irratti maal barbaadeeti? Maalirraa barbaadeeti? Inni tokkoffaa Waaqayyoon homaa nurraa hin barbaanne akkanumatti nu jaalatee jira waan ta'eef qulqullummaa nuuf laachuuf Waaqayyoon nu waame. Qulqulloofne akka jiraannu, mana isaa keessatti waa'ee qulqullummaa akka hojjennu, biyya lafaa addunyaa dabartu tanarratti waan gidiraa hin dabarre akka hin hojjenne, qulqullummaan isa fuulduratti hanga dhumaatitti cimnee akka dhaabbannuuf Waaqayyoon waamee jira. Qulqullichi Museen gaafa barreessu seera Lewwotaa boqonnaa 11 lakkoofsa 44 gubbaarratti ani Waaqa keessaniiti, qaama keessan qulqulleessaa, qulqullootas ta'a, ani Waaqni keessan qulqulluudhaatii, kan lafarra socho'u hundaan qaama keessan hin xureessinaadhaa nun jedha. Nuti ilmi namaa kabajaan kan uumameedha, kaayyoodhaaf kan uumameedha. Waaqayyo fuulduratti ilmi namaa hojii guddaa qaba. Ilmi namaa hojii isaaf kenname sana wallaaluudhaan of xureessa malee ilmi namaa Waaqa fuulduratti qulqullaa'ee akka jiruuf uumame. Kanaaf wanta lafarra naanna'u hundaan qaama kee hin xureessin siin jedha. Sigaaraa xuuxuudhaan afaan kee hin xureessin. Dhugaatii adda addaa dhuguudhaan afaan kee hin xureessin. Karaa Waaqayyo hin barbaanne irra deemuudhaan miila kee hin xureessin. Waan namaa fuudhuudhaan harka kee hin xureessin. Ati qulqulluudha waan ta'eef. Keessattuu kiristaanota bara keenya kana dhaabbannee yoo laallu Waaqayyoon qulqullummaadhaaf nu waame. Eenyudha kanatu? Fannoo Waaqayyoo morma keenya irratti baannee kanatu nudha. Fannoo Waaqayyoo morma keenya irratti baannee kan obboleessa ajjeesu nudha. Fannoo Waaqayyoo morma keenya irratti baannee obboleessa keenya irratti gidiraa kan yaadaa oollu nudha. Isa kana keessaa deebi'aa qulqullaa jiraadhaadhaan nun jedha. Kaayyoon ati waamamteef qulqullummaadha waan ta'eef. Ani qulqulluudhati isinis qulqulluu ta'a jedhee akkuma inni nu barreesse jechaadha. Inni lammaffaan galataaf nu waame. Ilmi namaa kan galataaf waamameedha malee kan addunyaa kanarratti yeroo isaa waan hin taane hin dabarsee gubuuf miti. Kaayyoon Waaqayyo ilma namaa uumeef akka ergamoota isaatitti akka isaan Waaqayyo fuuldura dhaabbatanii yeroo hunda isa kabajaniif, maqaa isaa akka galateeffataniif, maqaa isaatiin akka jiraataniif ilma namaa uume.
Akkana nuun jedha qulqullichi Daawit faarsa isaa faaruu 28 lakkoofsa 1 gubbaarratti kabajaa fi galata Waaqayyoof fidaadhaa nuun jedha. Ilmi namaa kabajaa fi galata Waaqayyoof dhiyeessee jiraachuu qaba addunyaa kanarratti. Waaqan kabajju taanaan kabaja hin qabdu, kana ilaaluu qabda. Waaqa kabajjee hin jiraattu taanaan kabajni ati barbaaddu waaqarra waan ta'eef, kabajni ati guutuudhaan eeggattu waaqarra waan ta'eef kabaja hin argattu. Waaqa fuulduratti ati kabaja Waaqayyoo eegdee jiraachuu qabda kabajamuudhaaf. Kanaaf ilmi namaa kamiyyuu Waaqayyoof kabajaa fi galata yaa fiduu nuun jedha qulqullichi Daawit. Ammas qulqullichi Daawit faarsaa isaa 95 lakkoofsa 1 gubbaarratti Waaqayyoon galata haaraa galateeffadhaa. Lafti hunduu Waaqayyo haa galateeffattuu nuun jedha. Lafti hundi Waaqayyo galateeffachuu qaba. Kaayyoodhaaf waan uumamneef jechaadha. Nuti hundarra caalla Waaqayyo ofiisaati uumamtoota 22 keessaa ilma namaa kaan ajajee hojjeterree, ajajaan yoo uumerree, ajajaan yoo dabarserree, ilma namaa harka isaatiin hojjetee uume waan ta'eef Waaqayyoon waan nu uumeen kana kaayyoo keenya lafa godhannee Waaqayyo duuka deemuu qabna jechaadha. Qulqullichi Yaareed maalluun jedha asuma duggaa irratti gaafa kaanee ilaallu ግነዩ ለእግዚአብሔር ወጸውኡ ስሞ ወንግርዎሙ ለአሕዛብ ምግባሩ ሀቡ ስብሐተ ለስሙ nuun jedhee nutti hima. Waaqayyo bitamaa, maqaa isaas waamaa, hojii isaas kan hin beeknetti himaa, maqaa isaatiifis galata kennaadhaa nuun jedha. Ilmi namaa kan jiraatu galataan jiraachuudha. Waaqayyo waamuudha. Sodaa tokko malee warra maqaa isaa hin beekne maqaa isaa labsuudha. Waaqayyo humna qabeessa akka ta'e hundumatti dabarsinee himuudhaa nuun jedha. Akbiruu sanbata ተገበሩ ጽድቀ ዝግቡ ለክሙ መዝገበ ዘበሰማያት ሀብጻጼ ኢያማስኖ ወኢይረክቦ ሰራቂ ድልዋንክሙ ግበሩ ዘበላሄሉ ሃልዩ ሀባሎ ክርስቶስ nuun jedhee nutti dubbata qulqullichi Yaareed. Asuma faarusaa kan gaafa sanbata lammaffaa faarfatamu irratti jechaadha. Yookiin sanbata qiddist jennu yookiin qulqulluu jennu san irratti kan faarfatamu. Sanbata kabajaa, dhugaas hojjedhaa, kan biliin hin balleessine, kan hattuun hin agarre, galmee samii irra jirutti walitti qabadhaa. Qophaatis ta'a bakka Kiristoos jiru gara olii ilaaladhaa nuun jedha. Ilmi namaa lafa kanarraa waan tokko hin qabu waan ta'eef homaas fidee hin dhufne, homaas fudhatee hin deemu, homaas asitti hin arganne, homaas argatee hin jiraatu. Guyyaa isaa eeggatee Waaqayyo waliin jiraachuun wanta jiruuf jechaadha. Kanaaf olii ilaalaa jiraadhaa nuun jedha. Gara olii ilaalaa, waan hojjettan hundumarratti Waaqayyoon ilaalaa. Maal akka hojjechuu qabdan isa gaafadhaa, maal akka gochuu qabdan sooman isa gaafadhaadhaa nuun jedha. Kanaaf seera isaa eegnee jiraachuu qabna. Inni sadaffaan maaliif nu waame yoo jenne seera isaatiin akka adeemnuuf nu waame. Seera isaa eegnee akka jiraannu, daandii isaatirraa akka deemnu, boru daandiin keenya gara fuulduraa kan irra jiraannu, mootummaa samii kan ittiin argannu daandii sirrii akka taatuuf daandii isaa akka eegnuuf. Inni tokko soomaa, kadhannaa, sagadaa fi kennaadha. Kanaaf ilmi namaa isaan kana hojiirra oolchuu qabaa jechaadha. Inni arfaffaan dhaaltuu mootummaa isaa nu taasisuuf Waaqayyoon nu waame jechaadha. Mootummaa isaati lafa kanarratti kan nuti barbaannu wanti biraa hin jiru. Keessattuu amanaan inni Kiristoos waliin deemu, inni maqaa Kiristoos waammatee isa waliin jiraatu, wanti inni lafa kanarraa eeggatu yoo jiraate dhaaltuu mootummaa isaa ta'uudha. Sanaan ala wanti nuti hojjennu hundumtuu lafa kanarratti hafanidha. Gamoo abbaa darbii meeqaa hoo ijaarre lafa kanatti dhiisnee dabarra. Konkolaataa yoo qabaanne konkolaataa keenya lafa kanarratti gannee dabarra. Qarshii yoo qabaanne qarshiin keenya kan lafa kanarratti hafuudha. Kan hin hafne garuu mootummaa samii dhaaluudha waan ta'eef. Kaayyoon kiristaanaa inni guddaan isa kanaadha. Kanaaf of qulqulleessinee jiraachuuf nu barbaachisa. Waamamuu keenya beekuun nu barbaachisa jechaadha. Kanaaf maal gochuu qabna yoo jenne isa dhumaa ilmi namaa of eegee jiraatee keessattuu sooma kana keessa, waqtii soomaa kana keessa, waqtii gaariidha, waqtii Waaqayyotti nu kenne kana keessa laphee keenya qulqulleessinee qulqullummaadhaan Waaqayyo wajjiniin jiraachuu qabna. Qulqullichi Yaareed akkana nuun jedha. ጾም ትፈውስ ቁስለ ነፍስ ወታጸምም ኩሉ ፍትወተ ዘሥጋ ትሜሄሮሙ ለወራዙ ትጽሙና እስመ ሙሴኒ ጾመ በደብረ ሲና nuun jedhee nu barreessee jira waan ta'eef. Soomni madaa laphee keenya kan fayyisuudha waan ta'eef namni lapheen isaa maduufne jira jedhee yaadu. Namni kamiyyuu har'a lapheen isaa madaa'ee jira. Madaa kana kan ittiin fayyinu sooma qofa. Namni lapheen isaa hin miidhamne jira jedhee yaadu. Laphee kana kan ittiin inni yaalamuu danda'u sooma qofa. Kanaaf sooma kun laphee keenya nu fayyisti. Fedha foonii keenya isa gara hamaatti nu harkisurraa nu deebisti. Soomni tun qulqulluudha. Dargaggoota immoo
afaan dheerataniif, dargaggoota dubbiin itti baay'ateef, dargaggoota dubbatan. Umuriin dargaggummaa umurii ibiddaati waan ta'eef isaan humni foonii isaan mo'uudhaaf yaalu kan ammoo callisuu isaan barsiisti. Callisanii Waaqa wajjin akka jiru isaan taasisti. Kanaafuu tsooma innaa tsoomtan akkuma Museen gaara Siinaa irratti tsoome isinis qulqullummaadhaan tsoomaadha. Qulqulluu taatee tsoomaadha. Keessattuu dargaggoonni iyyeen naxalaa uffannee mana amantaa hin deddeebina. Halkanii guyyaa gara mana Waaqayyoo hin deddeebina. Yeroo hundumaa waan Waaqayyo jedhu sagalee Waaqayyoo ni dhageenya. Namni hojiirra oolchu garuu muraasa waan ta'eef hundumti keenya sagalee dhageenye hojiirra oolchuu qabna. Tsooma hojiirra hin oolchine yoo ta'e ittiin fayyina jennee itti namannu yoo ta'e bilaasha tsoomna yookiin immoo bu'aa nuun buusu jechaadha. Amannee fudhannee tsoomuun nu barbaachisa. Dargaggeeyyaan Waaqayyoo bitamuutu nu barbaachisa. Addunyaan nu sobdi. Addunyaan har'a yoo nu dibde boru daaraa nutti deebisti waan ta'eef. Addunyaan har'a yoo nu furdiste boru nu huqqisti. Addunyaan har'a yoo nu kabajje boru ni salphisti. Waaqayyoo bira jira kabajni guutuu waan ta'eef tsooma kana innaa tsoomnu kaayyoodhaan tsoomuu qabna. Akkuma Waaqayyo jedhe qulqullummaan jiraachuu qabna. Qulqullichi Yaareed akkuma nu barreesse nuti ilmi namaa qulqullummaaf jiraanna waan ta'eef kanaa goonee tsoomuu qabna. Gaafa tsoomnu garuu ijji keenya tsoomuu qaba. Harki keenya tsoomuu qaba. Afaan keenya tsoomuu qaba. Miilli keenya tsoomuu qaba. Wanti gaariin harka keenyarra guutee Waaqayyo waliin tsoomne hanga dhumaatitti kan inni lafa nu godhe kana fiixan baanee suga guddaa akka irraa argannu Waaqayyo hunduma keenya akka nu gargaaru fedhaa fi eeyyama Waaqayyo nuuf yaa ta'u. Egaa tsoomni nuti har'a keessa jirru kun tsooma guddaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka fakkeenyummaatitti kan nu tsoomedha. Nutis immoo torbeen nuti amma keessa jirru kun torbee qulqullummaati. Hundumti keessanuu qulqullaati tsooma tsoomaadhaan nun jedhe gaabbii kan hin galle gaabbii galtanii, kan hin kennine kennaa kennitanii, kan hin saganne sagaddanii, kan hin tsoomne tsooma cimsitanii hundumti keessanuu Waaqayyo waliin hanga dhumaa akka dhaabbattan ergaa kiyyan dabarsaa. Waaqayyo hunduma keenya hanga dhumaatti cimsee tsooma jalqabne kana hanga xumuraatitti tokkummaadhaan jaalalaan hanga xumura isaatiin akka nu ga'u fedhaa fi eeyyama Waaqayyo nuuf yaa ta'u. Waamamuu keenya ilaallee Waaqayyo waliin hanga dhumaatti akka jiraannu Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Galannii fi ulfinni Waaqayyoof haa ta'u.